nama jidarra guyyaa takka yookaan guyyaa lama dhufeetiniini waan namaa dubbatutu nuyi guyyaatti lama deebi'u qeequu barbaada dorgomuu barbaada anamaa maqaa na dubbatuu dhabanii barbaada tokko kalee durataa akkumaniiti makkaate ijoollee wayiitti dawwale kamaal irrammaa duultanii jennaanini nu maal waan isan galchine keessa viidiyoo ittiin daldalataa nam maa dhaqee viidiyoo waraabeenu arrabsisiisa fedhu hidhamee fedhu du'ee maaltu isa ga'e durataadha kuminiitiidha qunsulaadha jedhee nama arrabse namni tokko nuti laazima qunsulaa ta'uu qabna sagalee namaa ta'uu laazima bitaaqaa qabaatuu qabna bitaaqaa qabna kan wayyaanee nuu kennite bara wayyaaneetu har'aa miti yaa jamaa sammuu keessan shagalchiisa sammuu keessan shagalchiisa wanni amma hadhiiseera kunoo Abdushakuur har'a kunoo mucaa fuudhee mimi waliin argitaniimi yoo kun feemasii nama godhe feemas ta'a hatta yoo isinillee duroobsitti durooma ana wallaahi billaahi an gammachuu mucaa qofan barbaada toluu isaa qofan barbaada si galee nuti namallee filannee biran finne nu kadhannee isin hin dadhabne nama meeqaa keessan kadhannee isin hin dadhabne nama filee fide mucaa bira ebalu abarra eenu abarra sammaa faarsuudhaaf dadhiisa kan viidiyoo mucaa kanaa gabbaase jedha guruuppii keessa seenee yaada akkanaa yaada gaggabbu'aa akkana kana haasa'uun gaarii miti obboleeyyan keenna kabajamoo fi jaalatamoo uddaa gara obboleessa keenna kanaa dhufnee hujii babbareeda hujii qabadhee ka'ee itti milkaa'ee jira tokko mucaa kanatti hamilee ta'uu oromoon sibira jira jechuuni lammaffaa immoo ummatuma angoo isaanii aga samii ol fagaatte kan hirribaa ol ka'an kan akka kaka'an akka deeman akka namaafuu waa socho'an goonee jira ayyaansi keenyatti milkaa'ee jira ammallee wanni an oromoo as jirtu tana dhaamuu barbaada obboleessa kennaaf qarqaarsi warri miidiyaa waan tokko keessan seenina dheengadda gaafa tokko wada jarana kun yoo asirra dubbanne wayi qalmaanu qopheessa ambaasaaddar akeekkachiisa hin kennan akka ambaasaaddar akeekkachiisanatti kennullee Abdushakuur durataa kuminiiti makkaattu godhe haasaa isaattu rakkoo kees homaan irraa quban qabne jedhee jennaan ambaasaaddar akeekkachiisan akkenna isini galee nuti waa'ee mootummaa mucaa kanarratti waliin waasoof qarqaara tumsaa fi mucaan kun hawoo homa kaasa iyyuu argate ganaadha amma waa hedduu isa barbaachisa nyaata dhuudhoo isa barbaachisa dhukkubsatee dhibee biraatu mustashfaa isa barbaachisa yoo galee waa isa barbaachisa utubaa jechuu malee waan biraa dubbanneen jiru laakiin namni rakkoo uume tokko waa'ee kaasaa maa dubbadhe dha waan nama rakkoo jaarsummaa diduu kumaa gana diduu hawaanni dubbadheef maa sadhiiftanii jedhee asliin na gaafatee jennaani haa gara kuma dhibbaa os siqu haa gara kuma shantamaa os siqu akkamitti hagana fuuna jechuutu nu dhiisisiise malee rakkoo biraati misan irratti walii galuu dadhabne waan akkana dubbatallee fi wannoo keessa nama galcha jedhee yaadu alaa kulli haal dhukkuba gandu malee dhiisa nu isin utubne malee isin cinaa dhaabbanne malee obboleessa keenna gargaarre malee akka oromootitti haa isin kana mara gadi buutanii waan akkanaa kana haasoftaniif himti keessattuu ijoolleen teenya akkanuma gabaabsaan wanni hedduu taateen iddoo mucaa kanaati irratti taate yoo haasa'e naaf hin ta'u aarsaan akka falchiisa an dalagatu barbaadaa jiraatu barbaada ni callisa zimmitaan warqinoo jedhaniimi assukuu tikmaadhaniimi rasuul rabbi alayhi salaatu an hin callisa warri feemasii taatanii obboleessi kiyya asliillee warri mucaa kana adda dureedhaan sochootan waa gootan waa dubbatan waa'ee safaaraa taankiiwuu amasa ginaallawu jedha waa'ee kuminiitii waa'ee seeraa ittiin bu'ina waa'ee namallee ebalu gargaaree ebalu gargaaru dhiisa waan dandeettan karaa qajeela alaa karaa sirrii ta'e qofaan
mucaa kana hamilee taha gargaarsisa. Amma dhengadda summina Mubaarak Musamma achi dubbate asitti dhiibbaa goote. Haga fedhe si qaamaa dhabu waan fedhellee yoo ta'e haamit jira riyaadin jira miliyoona tokko argata akkamitti akkas taatan jedhee abjuu bala beeraa jedhamtu san haasa'e. Haamin kamuu safaaraan ala socho'uu hin danda'u. Beekamtii safaaraatiin ala socho'uu hin danda'u. Inni illee haamin jedhan sun achi bilbilee akkana. Warra kuminiitiitu tulaafe malee, warra maaliitu tulaafe malee mucaan akkana argata. Wanni akkanaa kun waa takka isinitti mujala sararee. Jechi wallaalaa yoo bu'aa buusuu dadhabe rakkoo uumuun dadhabu irran deebi'a. Jechi wallaalaan jedhu yoo bu'aa wayii buusuu dadhabe rakkoo uumuu hin dadhabu. Isin galee jechi wallaalaan tokko feemasii wallaalaan asirraa dubbate yoo bu'aa buusuu dadhabe jechi isaa rakkoo uumuu hin dadhabu. Akka jecha amma miliyoona tokko kafalama haami jira jedhe uummatatti shakkii naqe ilaala akkana waan hin beeyin irra. Ani an amma afaan kiyya akkana ta'e. Shaat afaan kun yoo isinii gale feemasiin asirra jirtan bakka biraa teettanii nuttis dhiibbaan fidina. Waatu jira. Obboleessa keessaan akka obbolummaatti gargaaru mala akkasitti qoonagattanii arabiyya malee narraa fudhatuudhaaf dadii deemuun keessaa na haamsoori. Siif jechaan jiru an akkan ansimannaa sii godhuufuu nama meeqatu ijoollee bilbilee yoo inni achi gabba'ee bakka akkanaatitti eegaa jedhe akka ani itti yaade. Anamma qalbii kana cabse ijoollee sisimatu naa dawwalaa turte wal gurmeessanii bakka akkanaatti tolitti humnee sisimatu weedansantu qalbii na cabsee jarri akkasitti rifatu jaraati malee ani kakiyyaa kaleema arrabsama. Kaleema xiqqaadha. Kaleema akka fedhe taa homaa miti. Lakinan sagantaan qopheeffadhe akka gabaayaa jirtu barreessaa ture ijoollee. Sigalee ijoolleen karaa irratti si eeganii si simatuudhaaf haala mijjeessanii ba'an makiina mushawara baasanii garaa fagoottite bakka akkanaatitti seensa akkanaatitti nu eegaa jedheenii ture. Lakki nuti mucaa kanasitti kennuu nennu mucaan kenna maal jechuu dhabe Abdushakur sagantaa kiyyaa maana hubatuu dhabe. An tabaabachi dhaabbatan jiru bar yoo achi ishee Abdushakur mushawara deeman inni illee ganama walii dawwallee achitti si eegaa jedheen. Ani kana aarse marattu tolli abbaan tolle abbaa fi kan shiira xaxees shiira abbaatiif laakiin an jireenya waan barbaadu buleeyyan kiyya ka isin waamee buleessi keenya bayaa jira simannaa isaatiif. Hamilee isaatiif eegaa jedhee ifaa jireetan anatu isinitti yakki anatu isin miidhe anatu isin kijibe dhiifama na godhaa angoonni harkan turre kan mucaa fudhate kuminiitii makkaati gadi ba'e kaayyoon guddaan gabba'ume laakiin ani waan ani mijjeessee qopheessee na jalaa fashalaa'u kiyya amriin tiyyan taane galii jennaan kan looloonitti galte simannaan keessan akkasitti fashalaa'ee kana ijoolleen teenye tiimiin kiingi Kamaal Abdallaa. Kakaleellee dhayitanii mustaafatti mucaa kan hamilee taatanii abaaboon dabaaltanii nyaatan dabaaltanii bira dhaabbattan har'allee irraa nafinaa qarqaara yoo karaa argattan yoo haalli isinii mijjate jechuudha. Kanuma jechuun barbaada allaayi biyyuun xumura taa'aaf koppiliinki godhaal tokko maal godhaa haasa'aa jiru. Wanni qalbii kiyana cabse kana Mubaarak waan biraati wanni keessa naasuuf nullee hin jiru. Wanni keessa naasuuf nus wanni na godhanis hin jiru. Laakiin aad maleedha. Jarri kun hojii kiyyas ni beeyti.
na gorsatu na lolatu na birate te gurupi ke zet agenda media ti sida are lam jani gijidara sawarani ergani batam shemi da walla akana ti baye wali ndemun dande nu baye wali fagatu dande sabako inda ge tani wani ata jirtani anu do wanyati ujole alat gadi yase hirri baraka kase simanna obole takiya qopese futani mucha mana tingal tansantu ana hamile na dai ani qara hamile ki ya chabam toltus dalag badus dalag hamile ki ya chabam arab sama matika ta malakin obole yen ki ent jole dubara karaga yase na makaraga yase isinakas godu I'm sorry baye ngada baye baye kesa tuwara kasiti demtani jole kaftani wantani karat na aiden mucha waratu fudate baqallalu malat baqiru mucha warri fudate nar kanjif achi demna jechu shagaya o shagatani bilbilana rakasu na wite fidana kin ababosa ana kalas eshi sawi wal gonare rabbi numo kore bar fatana dunya dan fatana dunya an adada mucana bau acci asadufu jennan dubbatu da bita walinte na bakasan kuba kamde bayu murtesin kota sense bakakanatin nu ega jide wal kunama barresa ture jolle ma maluman kana bo hasbi allah wal malakin rabbin ken siniratiga ega mo suran walin kau mucaja jabesun simatun kabajun isiniti qati tae jibba isiniti tae ibe isiniti tae arara gadi sini iseran arara sura isa abban feta femasta femasta ani wani tin femas heddu qaban ani heddu dinan arab sedun qaban kun salata ke komanti dubise nabeka kun salata sirba basen nabeka sirba gadi je nabeka he am famous ne namni nabeka wana mumucha miskina tawfiti fuda walin kae gugubattani de nubirati dubartin khabajakam nuti marqa qopesine ababo qopesine mucha kana yo gabbai ani jarru mansura ke sana dibani jenan charra biranka bo video tikishu wayi fudatte birade me sho am biranka buga ujole bilbilen tane arakani jara kanan tane farid sheja sheenu che najib jerin ku arakan jalanatin tolle council arbenala nu tare jira wonna kana kana qopai jira akasumatti fidi baz akasumatti dubifne bagarabbi sibase jenne fudatani ade mani le jena charra video darala bakka gale abdu shakure se jirta shumei si jira bena u jolle wayi fude hindawiyatti busa je namni karada abate goti ka nam jaul te ga jira dubarto dirri ma qalbi na chamsi tan odon tan anjara biret ya jara ki anu mani ajed pucan na harkan jiru natti narina natu balles balles san ki ya je baran anat dugungura dalage amri nu harkan jire ke sase abdu shakuro karatu nu harka qaban adam marage badu kingi kingi wonte hinde kingi na dagai kingi na dagai kingi dagai daragar tamdi adi anabira galata gudda bakka gudda qabdaachi anabira dugarabidu bechutana ne bakka gudda qabda ataw kanarrave